amma hirribaatu na rukutatee jira. Nagaan deeme ni rafuu fadhammaan tana. Eesha bakka rafee gara kufeeti. Ellee deeme. Haati namni sitti seenaa balbala cufadhu. Ayyaa. Ala kana yo hunda isa fuudhee rabbii ya rabbii kiyya sakkumatti lamuutti deebi'u ya rabbii nama يا ربي لا ممكن تنتهي منابات يا ربي Maal fuudhee mallaqa hoo? Nyaata hoo maal? Intalli amma gabbaate yeroo ulaa banaa jira. Eenyu fuudhe dhiiroo? Aji. Akkami? Kottee warra baasan na qabate. مالي كم مالي Maallaqaa fi waa hunda kanneen cinaa kaayana. Bakaraa fudhatee ni wallaale wallahi. يوم أمامه Amma. هاي قدي لا يفعل Mantana bira dhabee mana kana gaanaa fi simila nam tokko hin jiru. Ganama sa'aatitti xiyyeessa kaan irra ture. هاي Amma baate. eenyu fudhate jennee maalla kana abboo abdiinoo ganama dhufee mana kana. Ganama nagarreen. Hin dhufne nagarre. Sagalee isaa waan dhageenyaf fakkaata ganama hirriba keessan jira. Kalaas waan namaa kana hin beekne nama kanallee amananii jedhi amma mana isaa deemiti. Itti dhadhee mana jira na fakkaate gaafadhu. Mana jiraan? Abdii mana jira. Ni gaafadha. Kottu meeqoo? Maal? Kottu waa si gaafadha. Agarra. Maal taate maal namaamti? Maal taate abdii? Akkam? Maal? Maallaqa tokko kara doolaara 100,000 hin ga'a. Borsaalleen borsaa maallaqa isa kaatan kan shaanxaa guutu gurguraa fi fide biyya alaarraa hin asin naa buusan ganama kan. Shaanxaa guutuu? Shaanxaa guutu. Maali? Shaanxaan bir mallanni guutuu ta'a? Guutu. Shaanxaa maallaqa ta'e fi Eewa? doolaarni beektaa doolaara Ni beeka doolaara. Ameerikaa kan xiq. Kana miciyyoon ganama kana biraa baate intala saayibatiyya. Maal taa'ee? Fudhatanii karaa kana kutee hin beekne. Ati sin jirtu? Ni rafe. Balballi banaa ture. Balballi banaa ture.
laa ilaaha illa ati yeroo hundaa si gorsaniif illee nama gorsan dhageenya dhugaa ani wanti akkanaa gaafa dhufu gaafa dheengadda wajjin caatii qaamusan illee sitti mee jira mucayyoo tanarraa fagaadhu ijoollee namaatu marziidha sobdeessi seentii siin jedhe si raffisteet baatee sa'aatii ati raftu deebitee fudhatte malee hajjiin illee fudhanne anillee nama nagaa akka ta'e namni akka muuna beeka ati illee na beekta. Muciyyoo bara gubaatu ni arga. Yoo cufadhuu naan jettee baatee bara. Fuula cufadhu jettee bara akka fudhattu beektii fuula cufadhu siin jette ka ati nama amanu rakkinni ijoollee teennaa kanaa bara. Rakkinni ijoollee teennaa kana laal argitee hajjiin akka fudhanne ana akka nama nagaa ta'e namni kamuu na beeka namni kamuu nama sakkata namni fudhatee mucattii masaan si'ii raftee akka ati rafte waan beektuuf laxxettee dhuftee fudhatte malee waan biraatii miti mallaqa doolaara shaanxaa san guutuu akkuma ati jette telefoona baay'ee san guutuu akka jiru eentu beeka natu beeka hajji beeka abboodha lama jalan deeminii dhalaa 55 meeqaa bilbiltaami guutuun isaa akka nama halkanii guyyaa si nyaatti. Maal abbooti nama akkanaati isi masani gaafadhu yoo sii kennite dhagaye anamma garuu abditu waan akkana dubbatan jedhe yoo sii kennite isi ma gaafadhu yoo si dhooggattillee mucattii tana irraa fagaadhu jiraadhu malee mucattii tana haga addabaatutti malladhi kee hadhallee bade borullee bade iftaanillee bade ati kanaaf jecha ollaa keetiin illee walitti bu'u namni dhufee mana kan kee kanas kisseenii mallaqaate hin jiru yeroo meeqa Gandollaa kana guutuu walloo lammaan. Anis yaada ati jette kana inumaan jedhani mucaan kun kana duras yeroo baay'ee akkanas samaa'u ture ni beeka jechuun wal bira gallu jira inni maashaallah ni qaba maallaqa dukkaana waan qabuuf meeshaa biyya alaa irraa ni galchanii fi maallaqa ni qaba yeroo hunda akkanas samamee akkuma ati jette kanaan jedhan irraa fagaaf dhalaa jedhan deemni jedhan. Dhugaa amma ati waan gootu amma ati dhageetta amma ati waan gootu. Shelee isii lubbuutiyyaa jinniitiyyaa maaliitiyyaa dhiisiiti hudhii kokkee isii tana lamaan qabi naa kennitaa mallaqiyya naa kenni sii kennu dhageetta sii kennuu diddi safara isii lamuun gahin haganuma haga gorsi dhiira akkamitti taji. Waan bira dhufu miskiina fakkaatti laa miskiina. Dhiyeessi sikiina. Aboo na morma isii irraa murin ani ilma namaatiin. Kanuma si hojii jira nuti sillee. Tama. Yoo lubbuu isii baasuu baadhe. Abdiin kee dachaalee abdiin kee dachaalee dutaalee maallaqummaa achina irraa fuutee boorsaa fi kan hunda naaf fidee dafi. Ajaa'iba. Ajaa'iba kam? Maallaqni kan maaliiti? Maallaqaa fi boorsaa siree jinaa fuutee naa kan yaaqan. Wayii abdii aan waan akkanaa sirratti hin dalagu. Maaliif waan akkanaa irratti na yaadde laafen? Hin fuune jechuudha. Ani fuune. An maal jedheeti fuudhame? Si faana nyaadde si faana dhugeeti si nyaata? Si malee eenyutu bee mana sanii nama san namti rakkoo kana bira hin dhufne. Ani waan tokko hin fuuna. Maallaqa keessa bulaa cufadhu jedheeti natti. Amma maallaqa iyya fidda moo fidda? Wallahi abdeen waan tokko hin fuune. Ani waan tokko maallaqa keessa hin agarre. Maaliif waan akkanaa irra hin agarre? Akkamitti hin boone? Maallaqa kee waan tokko hin agarre. Garaan abdeedha garaan eebbisi kan dhufa. Naa beeku hin beeku arraboota mara kiyya toora barna kiyya hin beeku. Garaan ana weelli. Gowwaa kana wali ofee yoo mucattii tana harka galfachuu dhabaadhe moo abbaan kiyya maaliif na dhalche dhaqee adima itti akka isii lole natti meera inni nuyyuu na waliin jiraatta jedhaan. Sanii maal? Furattee naan jedhan kun mi'aattee maallaqa naan jedhe maallaqa mayyuu nagare maallaqa maalittiin arge maallaqa isaan addeegaa fi
Eentu hatte siin jedha. Abdii kan jedhamu ni beektaa? Maal mucaa hiriyaa kan keessa samu. Dhagaye. Ati kanaaf hin boo'ini dhiisii jedhe biyyee jala gadaa seenu wayi isa malee namni hin jiru dhageetta. Fiiraan ani dhage dhugaa rabbii. Mucaan sun akka maqaa si baasu durallee sitti meera asiin durallee sitti mee jiru. Asiin durallee sitti mee mucaa kanarraa fagaadhu mucaan jaatii si jaala faraqee malee waan biraan beeku irraa fagaadhu siin hin jenne. Amma dubbiin si galeen amma mallaqa na fudhatte siin jedhe mallaqni ka jalaa badan jiru. Si galaame beekaatumaan si ari'uuf akkas hin jedhe namni biraan jiru si fakkaate an dhugaa yoo barbaadde ila dhugaa waaqayyo yoo waan dhugaa barbaadu taate na waliin illee jiraachuu barbaadde ila an dhugaa onnee qulqulluu tanaan si waliin jiraadha. Bakka anis arrarraa kaasa hin fedhu san lammata ija isaa yoo argaan fedhu. Ammarraa na waliin jiraadha. Tole. Tole. Baay'ee si jaaladha dhugaa rabbii mucaan kun wanni atammaan booda waan jettuun mana isaa dhattee booda jechaadha. Safara kiyyan gahin jedhe. Inillee safara kiyyan gahin siin jedheeraan. Atillee safara kiyyan gahuun jettaani. Mucaa jazbaa saree hattu siin jedha deemu kanarraa maal goota. Ani si waliin waan ati barbaadu kiraa manaa birrii. Nama akkanatti siif kenna tole. Ishi bakka anis kanarra bakka bootaa inni ga'ee siin gahu bootaa inni taa'ee siin taa'u. Kalas lammata maqaa kiyya kan dhofne innis. Tole kalas amma atin dubbatin tole. Nam tokkotti illee dubbatini. Atis ittiin himin akkana jette ittiin dubbatin eshi. Yaatti iyyatti illee himin. Ishi himin. Akkasitti waliin wannaa jennaan rakkoon qabu. Bakka atis akka akkana ta'e isatti himin yoo hime bakka na ajjeesa bakka. Ittiin himu anillee atillee ittiin himin akkasumatti waliin jiraanna tole. Boolla gadaa seenu boolla abbaa isaa. Boolla abbaa isaa gadaa seenu si'isattu sanyii mootii kamee ammaa deemee kaaffee dhannee waa. Ishi bakka beeku wajjin deemnee shiroo Gasbata man toora mana qiyyaa baatu garaa dhaluma takka ofitti ollee isaa waan mucaan sana immoo wallahi anuma waa takka isaaf na yaadee guyyuu anuma gorsa anaaf yaade beeka inni maaliin godhame wallahi billahi naaf yaadu mucaan saniiti. Deemeet mana achi yoon jijjiiran yeroo amma mucatti isaan bira dhaqu arguu waan danda'uuf iddoo sanii isa fageessu malee mucayyoo san koontirool godhadhee wajjin jiraachuu hin danda'u. Dhaqeet horii san mana isaa akka jijjiiratu godha. Mana yoon jijjiiran ta'u jecha bilbilaa. Hello Abdee. Akkami? Eessa daandii irra jirta? Eessa? Kalaas anis naannoma san jira na eegi. Na eegi dhufe manas si argee jira waa hundaayyuu wajjin mari'annaa amma na eega iddoo sanitti. Tole amma dhufa. Akkas jetta abbaa. Jabaane. Bareeda goote laal. Laal dhugaa. Akkasitti jechuudha garuma ofirraa mure dhaluma uumateewu dhiira malee. Sa dhugaadha. Maal goota bareeda goote waan akkanaa wanni si gorsuuf durallee waan mallaqa kana guutuu kasi jala haate isima ati ammallee safara anam manuma naannoo amma isiin galtu kanaayyuu jijjiiradhu akkanuma si gorsu ammallee mana si argee jira fagaadhu jijjiira tole. Ila bara amma qofaa miti. Anta kaa qalbii gattaa'ee sirriitti muqamaanee yookaan kun arraan sirriitti gattaa'ee qame. Dhugaadha. Sammuun bashamtee akee arraan tana. Amma anaallee caatee biti tole. Sii bita. Isaan ofirraa murran birriin kiisana taa'u eegalu. Tole amma gara manaatti kiyyaasan deema. Manallee si argeera naannoo isiin jirtu sanirraa jijjiiradhuuti galee tole. Jijjiiradhu haadhuma. Arda jijjiirame. Tole. Ati makiinaa kee ofii fidi meeshaa naaf irra. Tole nagaatti. Okay.